Akka guyyaa eeggataa dhageessan, ummanni kun ummata Rabbiin diinii kanaaf file, diinii kanaaf Rabbi nusraa godhe isin taate. Garuu amma khutbaan irraa obboleessi keenya, jazaahullahu khayran, ilma keenya asitti Quraana nu biratti haffazee, Quraana isaa hin gadhiifne, itti dabalatee khayrii guddaadhaan Rabbi ergaa itti ergee, achitti gartanii hanga danda'u daawaa isaa babal'isee, har'allee Rabbiin nuu fidee jennaan kursii fitaa jira, kursii tokko naa fida. Duuba akkasii gartee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kanansiise jechuudha. Duuba obboleeyyan, duuba ani dhaabata. Sheekh ta'a achi seenaa. Duuba obboleeyyan keenya, duuba obboleeyyan keenya, gammachuu guddoo isin dhaga'ames garee wanni tanarra nama gammachiisu beektu amri ajaa'ibaatu gartanii as jiran. Amri tana maal jedhan? Guyyaa leengaddaatiin dura, qalee miti, guyyaa muhaadaraa jalqabnu dura, namni hedduun agartee akkuma duruu waliin beeynu Ameerikaa hawwaa ture. Akkasuma akkasii namni hedduun akkasii bara. Nama keenyarraa nama yoo Ameerikaa osoo an hin dhaqin ka du'u taate jannata illee fedhu jee jiraan an jedhan fuula ofiitii nama dhaqan. Wasana darbuu hatti gartee jecha boqotuu tokko nama dhaabatu. Ammoo guyyaa deeggaddaatii qabee agarraa warra Ameerikaatti isin hawwuu jira. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Waan amma ganama kana oduu nu dhaqqabe. Ummanni Austraaliyaa, ummanni gartee Kanadaa, halkan irra finka isaa guyyaa isa kaanii halkanii isin hordofaa turan. Maalumaaf Rabbiin Nairobi nu jiraachise guyyaadhaa? Ha jedhan taane jechuudha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hangam takka Rabbi si jaalachuurraa yoo fayyadii. Qalbiin cabinaa waraqaa lafaa qabnu yookaan maaloodha kuma takka dhiisa. Biyyi amma gara galtee jirti bara amatuma kana jijjiiramaa hangam takka. Biyya ala malee namni jiru fi jiru Rabbi cabsee, biyya qabeenyaa meeqa Rabbi cabsee, cabni gartee isin qofaan hin jalqabne, abshiraa isin hin jira malee. Jabduun isin jabduu Rabbi biratti illee jabduu, bakka jirtanitti Qur'aana Rabbiitti wajjin jiraachuun jabeenya dhiirummaa. Niyyaan cabina. Kanaafuu amaanaa bil-Qur'aan, yaa ummata al-Qur'aan. Tanuma irraa qabata. Rabbuna jalla waala yaquul. Yoo ka guddina barbaadu taate, yoo ka jabeenya barbaadu taate, Rabbiin keenya waan hojjee إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. قرآن كل ka gartee isinit gabbuufne kun, ya Rabbi, jecha isaa kabajaa gartee ilma namaa, jecha Rabbul Aalamiin nu bira ta'a agarra. Haga Quraanni kun duniyaa keessa jiru qiyaamaan hin dhaabbattu. Fitnaan agartee hin guddattu yoo isa kana qaban. Warra immoo isatti hin amanin, warra immoo gartee isa fudhatin, ibidda jajjabduu qopheessiniif jira yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Rabbiin obboleeyyan imaanaa Quraana kanaan agartee kun khutbaa dhageessan, abbaan fedhe ol fuudhe, nama Rabbi ol fuudhe san jedhe. Ummata Arabaa irra ummanni gadi galoo, ummanni gartee bu'aa hin qabne, ummanni taarika hin qabne hin jiru. Nabi Muhammad ergamanii jennaan, Quraana Rabbii buunaan, ummata Fursii, Faarisii fi gartee Roomaa bulchu ta'anii warra quwwaa jajjabaa addunyaa keessa jiran jedhamu sanarra garagalan. Hedduminaanii miti. Taarika gaafata. Guyyaa gartanii sahaabaan Rasuulaa gartee Roomaatti duulte, bulchaan Roomaa waan jee. Aboo, waraanni dhufte jedhan tokko ka bebbeeloytuu uummata Arabaa tokko isiin hagamii jedhe. Waraana 30,000 jedhanii. Ani 180,000 ka sibiila mataa miilatti uffatee qopheessee fi beelli isaaniitii fi gartee daarri isaaniitu garaa nama nyaatti. Waan waggaa 10 nyaatan ni kenninaa fi beeluma biyyaa baasee fi dhaqaatti dubbadhaa jeen. Waan amata 10 ni kenninaa fi homaan dhuminaa fi bilaashatti galaa jiini jeen. Jennaan amiirri dubbiin dhuftee jennaan amiirri waan jee, nuti tanaaf hin baane, dubbiin beektaa dubbii miizanaa jira. Aboo fi sabilillah dhufnee aboo kanaan hin tane duba quwwaa fi jabeenyaa fi jecha dhiiraatu barbaada. Amiirri waan jeen, nu ammoo sana osoo hin ta'in wanni biyyaa nu baase nuti dhiira uummata dhiiga dhuguu jeen. Dhiiga warra Roomaa kan takka malee jiruuti jennaan dhiiga kaan dhuguu dhufnee jeen, yoo galtanii dhiiga haa dhugnu qofa hojjennee si dhugnaa jeen. Karaa takkiitti ati nagaa baatu immoo yoo Qur'aana Rabbii qabatte jedhe. Oggusan namichi gartee arshii sosso'ee jennaani sireen isaa sosso'ee jennaan ajajaan jeneraalota waan jedhan, sa uummata gartee tattaabaana kanaaf garaan dugda goggoydee irraa ifattaa jennaani, uummata bar dhiira bar huccuu laalanii jee immoo sammuu fi dubbisii laalanii jedhe. Duuba Qur'aana Rabbii kun najaat, falaah, milkiin, ulfinni Qur'aana Rabbii kana keessa jira, obboleeyyan kiyya. Yoo guddina barbaadde gaaddisa Qur'aanaa kana jalatti haa barbaaddu. Yoo gartee bilisummaa barbaadde gaaddisa Qur'aanaa kana jalatti haa barbaaddu. Qulfii waa hundaa harka Rabbii jirti callaa haa beeynu. Ani isinirraa hin dhaabuu fedha. Qulfii gartee waan nu barbaannu bitanne osoo hin bitanne waan bitanne bitattee kutaa fi kutaa osoo makiinaan kee taargaan argitee ka biyya achii malee ka biyya asii kutaa kana dhaquun osoo sitti hin katabamne, kutaa gartanii lafa kan keetii Oromiyaa makiinaa keetiin achii seentee kutaa xarafa keetti nagadachuu akka dandeessu yoo barbaadde kitaaba Rabbii ol fuudhe rakkoon si fuudha. Sheekh keenya Liwaa'ul Islaam, Sheekha keenya Sheekh Xaahaa yookiin Sheekh Jaabir Abdallah Awurooppaa jiru. Fatwaa irraa fudhachuu jira, ilmii irraa fudhachuu jira. Ijoolleen teenya dubraa kan Suudaanii jirtu, kan eessa jirtu. Nama 15,000 liistii isaanii agarsiisan gaafa Afrikaa TV ta'e. Nama afaan Oromoo dubbatu qofa, Khartuum qofa, kutaa biroo osoo hin ta'in Khartuum qofa keessatti nam 15,000 dhiiraaf dubra jidduu dalayduu mana namaa jirtu. Biyya keenya irraa yaa'anii jiddii rizqii jiru barbaadde. Uummata kanaa jedhee deebi'ee rakkoo isaanii furmaata kennuu jira gaaddisni ulamaa'ii Oromoodha. Maktaba banamee jira, alhamdulillah, Riyaaditti. Akkasuma ulamaan amiira qabanii, itti aanaa qabanii, barreessaa qabanii, argitee gaaddisa gartanii bareedaa isin ijaaramee jira. Gaaddisa kana jalatti warra nagaa bahu isin haa godhu. Amiin. Gaarii irraa isin tuquuf jiraatanii sheekatti taayimii dheeraa fudhadhu. Sheekni keenya Sheekh Xahaan akka gartee ulamaa'ii Keeniyaatti bakka bu'aa amiira gartee ulamaa'ii Keeniyaatti bakka bu'aan isaanii eega Sheekh Baajuuriin isin ni beektanii gaafa gartanii taarikhni duraa isin as keessatti dalagdan, konferansii duraa isin keessatti dalagdan sanarratti nama filattanii beektanii, Rabbi jannataa isaan haa gammachiisu. Amiin. Namitti aanee bakka nu bu'e Sheekh Xahaa keenya. Duuba akka Keeniyaatti illee ulamaa'ii keessa kan, akka alamaatti illee gaaddisni ulamaa'ii kan, akka gartee karoora gargaraatti illee gaaddisni Islaamaa kan. Maaltu isin hanqata? Maal dhabdan? Wanni dhabne yoo jiraate sossoo'insa, walii wajji jireenya, wal quba qabeenya, halaqaan diinii akka Sheekh Anwaar jedhan, Rabbi umrii nu haa dheeressu. Warra ulamaa dhaalu argamsiisu, halaqaan bakka isiin jirtuuf masaajida isiin jirtu keessatti kitaaba as kaayattanii qabbanaa fi rooba osoo hin jenne diinii Rabbii nassaruuf yoo ol kaatan Rabbi isin nassaruuf ballama. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين المهاجرين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Rabbi tokkicha dhabaman irraa nu argamsiisee asitti waliin nu qabee, لك الحمد والشكر. Galanni. Yaa Rabbi, kagartee biyyatti dhalanne keessatti keessummaa taanee ala baanee biyya namaa biyya nuu gootee biyya teenyarraa nuu aanessitee waan feene hojjechuuf waan feene dalaguuf kan nuu goote yaa Rabbi laka alhamdu mee alhamdulillah yaa. الحمد لله رب العالمين. Kana boodaan waa hunda dura walii Rabbi kiyya galatoonfadhu gaaddisni Islaamaa nu kanaan agartee isin wal qunnamnu warreen isinirraa fagaatee jiru biyya isin imaammattanii deemuu jiraattan ka Ameerikaa akkuma san ka Saudii keessa jiru maaddeetti isin bira deemanii isin wajji wal qunnamuun galanni waa hunda dura Rabbii fi achi booda keessanii mee walumaanuu alhamdulillah. الحمد لله. Sadii isaadhaa afaan keenya hagaa Oromoo kayoonii fi raadiyoon illee seeni afaan ni cabsa jedhanii kayoo dubbate afaan kuni kana biyyalla Aadam jannata irraa baase bar nabiyyalla Aadam karaa beekneen Oromoo godhumanii musikee galte dubbii. Abbaa keenya guddaa Aadam karaa beekneen Oromoo godhan akkam jedhan afaan kuni ka Aadam jannata irraa baase jedhe Aadam eegaa keenyatti alhamdulillah. Akkas taatuun uummanni Oromoodha seenaa keessatti hogganaan hundee aadaa jaalatan hundee qoqoran jira. Kanaaf hogga deemnee ilaallu seenaa keessatti uummanni Oromoo dhaloota addunyaarra jirtuuf akka hundee ammaan nu agarsiise tokkoffaa waan uummanni Oromoo ofitti hin beekne afaan Oromoo afaan cuffanii tabliiqiinsu kan loqote jechuudha. Yoo Oromoo yoo Amaara dubbate, yoo Ingiliz dubbate, yoo Somaalii dubbate, yoo afaan dubbate afaan tokko isa deema. Fakkeenyaaf wadda afaan Somaalii namni jaami'arra illee yoo ba'e akka Rabbi umurii haadhaa eessu Sheekh Ahmad Yoonis tokko jirutti Somaaliin aduwwi zaayii maal jennan isaa sulsilatil ardu silsaalaa jechuudha. Yoo gartee dura ta'a isaanii isaan jaalle siyaadi miti ziyaadi. Zainaba yeroo jedhan hin danda'anii jedhu maal jenna Zainaboo jedhan. Ammoo Oromoo laatame yoo Qur'aana barates namtichi kun gartee Arabni asluma Arabaa jedhan malee namni kun ajaman. Akkuma san Doktor Zaayid eenyu kan jamaa Islaamaa keessatti yeroo takkaaf ima amiira ture takkaahoo itti gaafatamaa ture nama ummata ajamaa jedhan keessa nama akka Oromoodhaa odumummaan ajam ta'uu irraa deemtu dhagarra jedhe. Yaa jara keenya wanti bakka isin itti ilaaltanii miti. Gurraachummaa si ilaalina. Huqqinaa si ilaalina. Gabromummaa si ilaalina. Isin hullee namaatiif fedhamoo fedhan. Ifeen. Afaan keenya kun akkana bilisummaa argatee afaan akka isiin qabuun hojiirra nu ooluu fedhamoo fedhan. Ifeen. Duratti hoggaanii fi uummanni keenya zamana Haile Sillaasee irraa hamma darbuutti yoo amoota ta'uusaa jedhan hin dhagayan አንድ ጊዜ አዳምጡ yoo jammanii. Gaafa namni አንድ ጊዜ አዳምጡ jedhan gurra malee bakkee afaan kana akka afaan maleekaa fudhate duuba. Amma Rabbiin san ofeetii Ingiliziis haa ta'u, Arabiis haa ta'u, Soomaalirraas haa ta'u, afaan qasaa kun itti jaalatamaa afaan bira kutee namni duratti hin tuffatu. Abaa ijummaa nama tokko beeka doktora. Madiinaa keessatti yoo isaa kursii irra jiru namni Arabaa isa cinaa jiru afaan Oromootti dubbatu abadan deebisu. Maaliif ummata kanaatu na jecha akka waan afaan isaa kun namaa kennama godhuutti akkas ture jechuudha namni. Akkuma san ammallee waan ajaa'ibaa nama tokko harar irraa ka'ee Addis Ababatti mucaasaa kalubbuutti gurguree harree gurguree qaraasise barbaadu dhaqee Addis Ababa. Dhugaa kana kophee qabu eeggata. Timboo asii qaba. Huccuu qonnee irra kaayyatee mucaa kiyya tokko barbaadaa jennaan ijoolleen tabaanii karaatee irraa baatee fi as yaa'aa jirti. Mucaan tokko abbaa kunoo intala sanii wajji kan deemu saniiti asuma dhaafu eegi jedhee. Inni akkuma mataa hoggatee mucaa kiyya jee barbaadaa jiru. Mucaan duruuhin good morning. Inni mun walaachisu afaan biraa waa kana keessa jiru. Odoo deemuu isa afaan Amaaraa dubbatu wallahi abbaa isaa ta'uu tajaajilu. Akkamittiin anaa afaan kana dubbatu abbaa kiyya dubbisa, eenyu isa jedha intala kana. Intalti eenyu maqaan isii? Eegge. Wama nama jedhan. Intala jecha abbaa kana jedhan. Aboo baga Rabbiin afaan kana nu goosise. Baga Rabbiin afaan keenya nu jaalachiise. Baga gartee Rabbiin Islaamummaa nu jaalachiise. Baga gartee ulamaa'ii isin jaalachiise. Baga Rabbiin ulamaa achirraa isin baasee kophaa isin hambifne. Warreen isin duratti dabree kan obboleessi keenya Sheekh Ali dubbatan, akkasumallee ammallee jiran abalu abalu hunduu kanaa wajjin isaanii isin dura jiru, baga Rabbiin isin fide, alhamdulillah jedha. Alhamdulillah. Ammoo takka irraanfatina, namni hogga alame yeroo waa baratan, yeroo beekumsaa barachuu fedhe, yeroo miskiinummaa namni ala waa barata. Mee mana barnootaa keessatti biyyuma teenya deebi'aati mucaa abbaan waa qabataa tujjaaraa laala, mucaa miskiina average isaa gaafadhaame, kan midhaan school orfommoo honqaa nyaatu san, wallahi average isaa caala. Rabbiin ni awwala bakka dhaabara. Warreen addunyaan dhaadatanoo yaa kana dhooji deema, takka farsho dhugaa, takka odoo namaa wal odoo deemuuti umma karadhaa baqaraati isaa. Ammoo ati arra hiree Rabbi sii kenne, hiree ati qabdu if duratti qaadhimaa deessituu haa jiraattu, halkanii dura Rabbi si haa geessu. Ameerika haa jiraattu, Awurooppaa haa jiraattu, dhaqin hin jennu. Garuu haga Rabbiin si geessu bilaashitti yaa'uu hin gubin. Maal ka duraa wanni sirra jiru siif Rabbii kee walitti hidhu. Namni tokko yoo rakkoo keessaa hin bahaa fedhe, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. إذا isa waa hundinuu sodaa Rabbii keessa jirtu, hogga salaatti masjidaan jirtiri Rabbii kee kadhu, guyyatti waan dandeessu Quraana qari, haga dandeessu harkan salaat. Yeroo tana keessatti intala booda hojii deemtus hin kaanne Ameerikaa deemu, yeroo kanatti waan fuulduratti Rabbii kadhaa jechaatti wanni daldala keenya kasaare walumaanuu nulleen akkasuma turre. Dhaamsa Rabbiin nuu dhaame tokko, odoo intala fuune Rabbi kadhaa je Rabbi: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Jaartii odoo hiriyaa waa takka hin kaane, saala kiyyaan daara baasatti jarjariyaa fi bakkatti daara baaftu bakkin sana hoggaa huccuu hodhattu eessatti hodhatta? Nama qaccabee huccuu hodhoo beeku, nama kan nama kadhime ee daaraan baasaa dura eenyuutu naaf gartee huccuu tana hodhuu beekatti yaade kana dalaguudha. Dura wanni gartee ganama kana, yaa Rabbi, waan hin sifadhu daldala intala Rabbiif adda lafa keeysu, tariyyoo waan itti himallee gorsa Nabi Muhammad dhageessu, ka jaarsa jaalattee bira gatteessu, ka innillee yeroo alaa dhufu, yeroo gabbaatus dhungurraa keeysu, ka uffaa gartee nyaata deebootu odoo ifi afaan hin kaayanne jaarsa afaan teessu, kana hoggaanii fi innilleen aara qabu bira dhaabbattee akka ceekurra keeyse, maaltu si yaachise jettee dhungurra keeysu. Beeka gonfetan. Rabbi fuudha waan ajaa'ibaa. Akkasii kita barbaadan Rabbi akkasii akka jedhi isin keessa godha. Akkasii akka jedhi isin keessa. Kanaaf akkas taatu, akkasii Rabbi si laafate. Nama tokko lafaa irraa keenya jiran manguddoon takka dhuftee, nuti gartee isin nu bulchuu ni jaalanna. Wanni isin irraa feenu akka Abii Bakrii fi Umar biyya bulchanii nu bulchaa jennaani, nutis akka Abii Bakrii Umar taana, isinis akka ummanni isaan bulchu taanu taana. Amma si galatti, nutis akka Abii Bakrii fi Umar sanaa taanu, isinis akka ummata isaan bulchanii nu ta'a. Jarri lamaan hogga daandii waliin qabatan aannanii fi maali? Aannanii fi deema moo aannanii fi bishaan? Kanaaf jecha isinis ulamaa'ii irraa fagaatinaa, itti dhiyaadhaa, waa irraa baradhaa. Akka Abii Bakrii fi Umar isinii haa ta'ani, isinis akka Abdallah ibn Mas'uudii fi Abii Hureeraa fi kana ta'a, akka Rabbi isin haa godhu. Garuu an dhaamsinii isin dhaamu, Oromoo gorsa keessatti yeroo sadii gorsan jedha. Akkas taatu aadaa san gaa eegaa alabaadhaan dhiisuu natti fakkaata. Qamaatiin gulbataaf jala jala galle. Guyyaa kana keessatti ilaa kanaas wal yaamaa yaaboo silaa dubbii ilaas wal sheekaas garuma guyyuma faatuma amman na yaamne ta'e jedha. Akkasii galee kanaaf jecha anaas wasitti dheereessuu garuu waan isin bira haa arra waliin isin irratti akeekina nama eega imaamni minbara arkaana khutbaa duraa fiixee wallahi warra wal seenfadhe duuba. Guyyaan tokkichi isin qabdan has wanni isin kadhattan lafan buune guyyaa duraa keessa qofa jira. Sa'aan sunis dhaqqabachuudhaaf ganamaan seenu. Hoggaan dhummaa dhufu maleekonni akka daftaraa fi qalama qabatanii ulaa dhaabbatan beekama. Ulaa tokko tokkotti guyyaa suni ka dura ol seenu akka nama gartee sangaa gaalaa sadaqate. Eenyu guyyuu sangaa qaadame nu keessa namni ganamuu sangaa torbaanumatti gaala kalee namaa yeroo danda'u jira. Yaa akisii homaa manaan qabneef eessitii nyaataa yaadu yoo san dalagate kasaaraa moo kasaaraa dhabu kasaaraa faayidaa moo kasaaraa faayidaa dhaba. Namni sa'aada san booda dhufu akka nama sangaa bichaa sadaqate. Kasadeessa akka tumaaleessa kaan akka lukkuu kaan akka killeeti. Namni killee akka saarre killee keenyaan jala daftara cufe ol seenan walii khutbaa imaamaa jala deema. Tanaaf ganamaan lafaa haa laaqanni keessanis yoo haasoo feetan isin qabattan Qur'aana ol seenee nama tokko ka fudhatee qabu agare duuba. Hanga alatti salaata. Nama yeroo qabu keessa. Kanaaf jecha waliin kan dubartii irratti tokkicha irraa haa kadhatanii irraa dhabne. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا الإجابة ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. آمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. آمين. واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. آمين. واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. آمين. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. آمين. والموت راحة لنا من كل شر. آمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. آمين. ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. آمين. ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. آمين. اللهم متعنا بأسماعنا. آمين. وأبصارنا. آمين. وقواتنا. آمين. ما أحييتنا. آمين. واجعله الوارث منا. آمين. واجعل يا رب ثأرنا على من ظلمنا. آمين. واجعل ثأرنا على من ظلمنا. آمين. واجعل ثأرنا على من ظلمنا. آمين. وانصرنا على من عادانا. آمين. وانصرنا على من عادانا. آمين. وانصرنا على من عادانا. آمين. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. آمين. ولا إلى النار مصيرنا. آمين. واجعل الجنة مأوانا. آمين. اللهم ألف بين قلوبنا. آمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. آمين. وأكرمنا ولا تهنا. آمين. وأعزنا ولا تذلنا. آمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين. آمين. واحفظنا بالإسلام قاعدين. آمين. واحفظنا بالإسلام راكدين. آمين. ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين يا رب العالمين. آمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. شيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ani kun waliin lafaa ka'e nama gabaabaa. Akka biyyaa gabaabaa yoo argu keessa dhiyaatee dheeraan isa dura dhiyaatee hin argu jechuudha. Kanaaf akka footoo baasaboortii gubbaa namaa kan illee yoo lafaa ka'e. Waa afurii isin yaadachiisa. Gaggabaabsee akkamitti diin islaamaa kuni Oromoo tana keessatti kana babal'achuu danda'e eenyuun dhaabbatee fi ka qara'u ka barachuu fi akkamiin barate ka barsiisu akkamiin barsiisuu turan kan dhugaa isin deemu. Osoo ilmi islaamaa dargaggeessi islaamaa ka warra qabu ka ilmaan qabu dachii dalagee hagaa itti godhee muree hirkisee tumee daakee tumeeti manatti galchuu baate akka nuti kitaabatti barannu jiru. Osoo intalti Oromoo tumtee daayitee gaara baatee qoraan cabsitee dhaga buutee bishaan waraabdee. Biddeena itti buuftee darasaa qaaliyaa baattee itti kennuu baatte nuti bakki itti barannu hin jiru. Mee barataan keenyaa fi barsiisaan keenya akkamitti barachuu turan? Yaa boo akkatti nuti keessa kunne Rabbumaatu beeka illee irraanfadhe. Osoo miila kiyya kana soksii kana ifirraa baasee shurraaba miilaa kana ifirraa baasee jala isaa si garsiise bakka qoreen na waraante. Bakkaan kufadhee humna irraa bahee alaa afaan kanarratti deebi'uu dadhabe osoo sitti hime wallaahi garaa si bada. Halkan kana dukkana tana keessa saree mana namaa sodaachaa waraabessa baqataa mukaa citarra bahaa deemnee sadaqaa kadhannee yoo nam 10n bakka takka jiraanne namni lama yoo sadii yoo afur qaariyaa qabaate kana deebinee waliin nyaannee saniin duba garaa keenya hidhannee sabbanneetuma barachuu ture. Eega barannee hoo gad taa'eeti nama kiyya wallaalaa kiyya barsiisa uffadhaan je'e. Sheeyni keenya faanusaan tafsiira jammareeti Bukhaarii fi Muslim salaata subhi irratti qaraasisee eega achi irraa qabe faxarri ganamaa kan isaanii fidan sa'aa 4 fi sa'aa 5tti tarkaanfatee qabbanaawaa itti ta'e. Laaqanni guyyaa ka silaa banii Aadamii sa'aa 7 taa nyaatu sa'aa 9 fi 10tti kute, mar'imaa isaanii guduunfamanii. Mar'imaa isaanii guduunfamanii. Duuba mana haakimaan qabu. Osoo faayidaa duraati baattottee fi maatii guuranu wallaala kan baase. Alhamdulillah, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Waan isaan keessa kutan Rabbi jazaa haa kafaluufi. Duuba bakkumatti jiraatanitti Rabbiin nama jiraachisa. Numa deemna malee ifee hin jiru. Hoggaa baranneetiin barattanii deemaa jedhan keessanitti galuun hin taatu. Keessan ka isiniin dura baratee gale mana hidhaa jira. Abbaa Mangistuu Hayilamaaraam 1984 amata 1984tiin lafa na dhufe. Gaafa sanii akka lakkoofsa Awurooppaa gaafa sanii warri naan dura bahe hundinuu mana hidhaa keessa jira. Achi deemuun hin taatu, Keeniyaa deemee jira. Arma dhufnaan afaan namaa kan hin beekne ta'uu ifadha. Seedaa ijumaan qaba malee afaanumaan qaba malee edaa osoo jiruu ilmi namaa loon ni ta'a. Horii hoggaa baratu waan inni jiru ni beekta. Ni qaraasisanii ol seenee Mucaan tokko na dhaabee balaan itti buusee usuu dide. Aboo gurbaa uskut jedhe afaan Arabaa malee homaa beeku ka biraati. Namni Oromoo beeku achi keessa hin jiru. Uskut jennaan gurbanneen uskutii jedhe. Aboo gurbaa uskut yaa walad uskut. Katti aanullee waliin uskutuu yoo isaanitti darsi seeyan. Isaanillee waa digaaraan qaban yoo isaanitti karaa isitti jira seeyan. Waan hiiktuu wallaalee ularratti qabbee afaan birraatti ol deebi'ee uskutuu jedha qaama namni dubbaa kana dubbatu. Uskutuu jedhan amma. Yaaboo sira dandeessee hin baranne. Nyaatumaa fi dhugaatii intalti Oromoo gubattee natti kennite san eenyumattii fi eessumattii firraa baasaa liqii warra sanii jedhe. Duuba bakkuma tanaan teetii taayinaa kee Rabbi. Fuula sanitti aabboo sangaa bitee aayyoo dhokaa turan kenne. Abbaan kiyya buna dhaabee aayyoon dirree jalatti hin guurre. Duuba yaa obboleessa kiyya sabriidhaan waa fida. Sabruma sabbaree sabbaree maalittiin bahe? Bakka yoo ol ka'eetiin an dubbadhe tokkollee hin dubbanne amma Rabbi na dhaabe. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Maaliin harka ga'e diini jechuudha. Firri kee kiyya keessa jiru. Gosi kiyya achi keessan jirtu diinumaanii biyya namaa san keessa qubadhee, suutuma kontoonfadhee, suutuma gaddiriirfadhee, bakka firaasha miila kiyyaa miti walakkaa isaatti biyya kiyya dhaabbatu gubbatti bahe. Duuba maaliin kana beektii? Yaa obboleeyyan kiyya, bakka jirtanitti diini jabaadhaa. Bakka jirtanitti biddeenni isiniif furdataa, Rabbi jalaan bahina. Bakka jirtanitti Rabbii keessa sodaadhaa. Kanuma irratti isinii dhaabbata. Aboo, Rabbi haajaa keessan isinii haa guutu. Haajaa keessan Rabbi isinii haa guutu. Baatanii ala jirtanii bakka isin deemtan hin geenye, aboo, bakka deemtan isin haa ga'u. Achitti illee rizqii isinii haa banu. Aboo, kan hundi kun rahmata isinii haa godhu. Ilma namaa wali ta'e rahmata isinii haa godhu. Mukaatidaa haadhaa fi abbaa isinii haa godhu. Rabbiin gartee isinii haa laaffisu. Ilmaan bareedoo Rabbi isinii haa kennu. Ilmaan Rabbi sodaatu Rabbi isinii haa kennu. Jaartii Rabbi sodaatu Rabbi isinii haa kennu. Jaartiin miilatti afaan itti dheerattillee Rabbi irraa haa dhoorgu. Jaarsa afaan nama dheeratullee Rabbi jalarraa haa dhoorgu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم. جزاكم الله خيرا. شيخ وديك جزاكم إن شاء الله ربي سنعمل كيس وديك بدني ربي قدرته في قالت جاري nama kaleessanii fadaa'ilaa kana kolfuma qofatti kan jedhe waan irraatti isaa baratan, masha Allah. Ulamaan keenya isin agartan kana waan isaan amma irraa himan kana keessa baane, akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1970 amma 39 irraatti siraa gaafa gartanii baadiyyaa isaan amma himan kana seenne, amma 39 irraatti. Akka qaariyaa keenya nyaata nuu kennan, akka sheekotiin keenya gartanii duubatti nu qaraasan, tasa'a 24 keessatti yeroo takkitti shuuboo fa'a argannee nyaannu ni quuftanii quufatu gartee akka isin godhaa irra sheekotiin keenya. Guyyaa keenya nu ijaaruu fedhan. Sheekha, sa'a 24 keessatti shuuboo gartee takkitti harka nama guunne darsaa shan ja'a kan namni sadii afur qaariyaa hin qabne, nafaqaa nama lamaa dhufte qofa gartee akkasii jennee quufne jennaan, namni quuftanii jedha. Haa, argannee qofatti quufne nuu hima. Nuti guyyaa 2 guyyaa 3 keessatti shuuboo sana argataa turre jedha gaafata. Haya, amma guyyaa 2 3 homaa nyaatan jennaan, ija baddee isaatii fi goraa nyaataa turre jedha, kitaaba keenya hunda dura balleesse. Sheeka kiyya gartanii Shee Ali Hardii isaan akkas naan jedhe galansooti. Duuba kana himnee keessa isin baanu, sheeknis waa hanganaa qofaa biyya keenya argitaanii waa dheertuudhaati. Haa taatu, isinoo maal ulamaa keessan irraa dhaaluu deemtanii isinitti himu fedha uummanni, waan biraatiin miti sheekonni keessa. Eega Rabbi akkana isin qanansiise. Namuu siree isaa irratti hirkatee gartanii kitaaba Rabbiitiif sunnaa Rasuulaa isa dhaqqabu taate. Qubuma takkaan kilip godhee gaduma gartee gadi qabee diinii Rabbii gartee isa taatu taate, Rabbi irraa nu baafata, amaanaa isinitti haa baatu. Warri akkasii luqqa'ee, garaan gubattee, laampaan ija jaamsitee, ifaan maalatti ifaa bolokaa ka biraa kana Rabbi isin dhaqqabsiise, wallaahi Rabbi irraa nu baafatan shakkinaa. Kanaafuu ni'imaa Rabbi nuu kenne, ta fayyaa, ta rizqii, Rabbi beela nu baase, ta Rabbi daara nu baase, ta Rabbi waqtii barakaa nu godhe, ta Rabbi ifa akkanaa nu kenne, maal itti gootee hin haftu, su'aala nu eeggattu. Kanaaf kanumaan isiniin jechuu barbaade. Insha Allah ta'ala duuba gaaddisa Islaamaa dhaamsanii qaburraa waan agartee kalee abdiin gaddaa warra Naayiroobiitii miti argitee aalama birootu gammachiifne, waan ballama seene sana ballama keessaa akkan baane ballama keenya haa guuttanii tattaafadha. Arra bor qofaa miti, gaaddisni Islaamaa humnaanis akka bira dhaabbannu fedha, horiinis akka bira dhaabbannu fedha, yeroonis akka bira dhaabbannu fedha. Eega darajaa tana geenye iddoo bira deemna. Kun egaa insha Allah Rabbi irratti isin haa gargaaru. Ulamaa'in teessan tun bakka jirturraa oduu teessan na gaafatti, waan ani itti himu naa qopheessa, isin ani qabu. Waan ani isaanitti himu isin naa qopheessa. Maaliin naa qopheessitan? Waraqaadhaan miti. Telefoonaan naa qootanii miti. Hojiidhaan naa qopheessa. جزاكم الله خير. Milkaawaa, buraa horaa, jiraadhaa, harka keessan Rabbiin harka irraa haa godhu. Irra booda Rabbiin harka keessan harka irraa haa godhu. Ulamaa keessanii fi hayyoota keessan jalatti Rabbi isin haa bulchu. Eega Rabbi harkatti ol qabattanii harkan tokko jala Rabbiin isin hin qabin. Aamiin. Eega Rabbiin sujuudanii nam tokkoof illee waan biraa qabattu Rabbi isin hin godhin. Aamiin. Eega Rabbitti kennitanii Rabbi illee dabarsee nama akka keessanii ka isinii oliitiif ka isinii gadiitti Rabbi isin hin kennin. Aamiin. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee ol fuudhe Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Duuba obboleeyyan, Rabbiin agartee awliyaa isaa ni jaallata, awliyaa isaa Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Sheekotii keenyallee namatan dhaabbatee eeguu jira. Inshaa Allah ta'aalaa sawtiin teessan, seenaan teessan yoo isinirraa dhageessu ulamaa'iin ta Riyaaditti deebitu, ta Ameerikaatti deebitu, ta Saudiitti deebitu, ta kutaa kutaa Keeniyaatti deebitu, gurra khayrii ta isinirraa dhagahan Rabbi haa godhu. Aamiin. Jazaakumullahu khayran. Haa jedhee waa jechuun. Haa kibbee jedhe gaa. بسم الله، الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، وهم ما هم علماء رب الله وبركاته. Aamiin. عمر إسان رب المعالمين. Aamiin. عن علماء فتاة وعي جماعة في سيتا درات kana keessa ammoo waan takka takka nama tokko qofa irraa hin arganne illee ammatti. Dhiyoo tana garuu sheekh Malee kana wala guddaa dhageetti naareeti. فإلا عفونا لله، عفونا لله. Maal ijoollee xixiqqoon nu beektu nu daddarbite. Kanuma diin ammoo dantaa baran dantaan kan. سبحانه وتعالى ربنا وشرف دينه بانتواء جوف الحجاب وشرف هذه الأمة بمحكمة. Rabbiin diin isaatu kana gadu kana walbaa keessatti oromoo kan ta'e osoo tooniloofne kan guddisu dantaa keenya irraa.